Qobbootiin jira. Magaalaa Qobboo kana keessa mana midhaanii tokkoon isin daawwachiisa. Mana midhaanii kana keessa gosti midhaanii kan jirre hin jiru. Asumaan mana wafcootis ni qaban. Mana kana beeksisaaf jecha miti kan inni isin garsiisu jiru. Hojiin tun hojii khayriiti jechuu isin himuu barbaadeeti. Hojiin bifa kanaan hawaasaaf midhaana bakka jirurraa fidanii baddaa jiraatu laga jiraatu dhiyeessanii fi hawaasa naannoo tokkootiif akkana midhaan fiduun hojii khayrii irraa tokko jechuu isin himuu fedheeti. Abbaa mana midhaan kanaati. Eenyu siin jaa maqaa kee? Abdii Saadiq naan jenna. Abdii Saadiq. Midhaan kana eessa eessarraa fiddan? Mee nu ibsi waa'ee midhaan kanaa maqaa isaa mana kana. Kuni Gondar irraa dhufa. Tuni Baale irraa dhufti. Kuni biyya alaa USA dhaa alaa dhufa. Tun ta biyya keessaati. Tunis ta biyya keessaati. Tuni Baale irraa dhufti. Tuni Goojjaam irraa dhufti. Oshongoreen kuni. Kuni Harargee lixaatii dhufa. Maali maqaa isaa? Dukun jedheen. Dukun dukun. Maaliif itti fayyadaman isa? Isa xaafii wajjin nyaatan akka xaafiitti biddeen isaa. Biddeena ta'a? Biddeena ta'a. Saniifuu namuu akka dandeettii isaatti kiiloo takka ka danda'u bitatee akka daakkatuuf kan akkana keenya. Ka kiiloo 50 bitachuu hin dandeenye kiiloo 2 bitata. Guyyuma dalagatee dhufee bitatee daakkatee deema. Kan midhaan nurraa bite wafcoon natsaadha kan qabne natsaa daakkata. Midhaanuma bitatee kiiloo takka ta'uu lama danda'us bitatee deema. Gosti midhaan as keessatti isin bittanii bittanii gosa meeqa faana qaba? Gosa 50 oli. Gosa 50 oli. Gosuma namni fedhu hunda. Mee maqaa isaanii naan lakkaa'uu dandeessaa wantoota namni keessatti? Oshongoreen ayinaa 4. Oshongoreen. Xaafiin ayinaa 5. Qamadiin ayinaa 2. Garbuun ayinaa 3. Qamadiin ayinaa 2. Garbuu akaawwii jira, ta fittigii jira, baaqilaan ayinaa 3, suufii jira, midhaan raafuu, bishingaan ayinaa 5, ayinaa 50 oli bakka. Ayinaa 50 oli. Nama akka dandeettii isaatti daakkatee deema. Gosoota bishingaadhaati. Nama akkuma dandeettii isaatti dhufee daakkata. Obboleessa keenya nuun jetti. Midhaan kana asirraa bitata, wafcoo sifiif qaban, waan hunda ifiif godhan. Hawaasa tokkoof bifa kanaan bakka inni jiru irraa midhaan dhiyeessuufiin dalagaa qofa osoo hin taane sawaabaas jechuudha. Hojiilee garaagaraa hojjetas namoota baay'eedha qabani. Hojjetaa nama 30 jira. Mee hojjetaa keetirraa hoo? Hiree hojiidhaa nama meeqaa fuutee jirta? Nama 30 fuumeetiin jira. Ibsi waan sana. Ibsi mee. Hojjetaa nama meeqa qaba? Nama 30 qaba. Nama 30? Walumaa gala nama 30 hojiitti gootee mana kana keessatti nama 30 hojii tana hojjetanii jireenya isaaniitis jijjiiranii asii wajjin jiraatan jechuudha. Hojii nama 30f nama keenyarraa nama 30fis hojii uumte hawaasa bal'aafis tajaajila kana fakkaatu kennite maasha Allah hojii boonsaadha jechuudha. Hojii ajaa'ibaati hojjette wantoota nyaataa gosoonni nyaataa kun gosa nyaataa jahanuu qaba. Gosa nyaataa pirootiinaa jira. Wantoonni kana kun amma pirootiina keessatti hisaabama. Wantoota nyaataa kaarboohayidireet keessatti warra hisaabamu jira. Vitaaminoota keessa warri hisaabamu jira. Warroota gosoota nyaataa saayinsiin jedhu san jahanuu jaarmee qaamaatiif gosoota nyaataa barbaachisu hunda kunoo wanni akka shumburaatiis gaa gosa nyaataa irraa wanni hin jirre hin jirtu jechuudha. Akkuma argitan kana hawaasa keenya tajaajila kana fakkaatu obboleessa keenya kun asitti hawaasa keenyaaf kanne galatoomii jennaani ulfaadhu jennaani mee asumaanuu hoggu takka naa qabi. Beektaati kaameeraa. Natti as gahe. Hawaasa keenya egaa rasuulli keenya salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi wayita gaara Hiraa keessatti ibaadaadhaaf rabbii kiyya gabbaruun qaba jedhanii kophaa isaa mee rabbii kiyya wajji kophaa ba'uun qaba jedhanii osoo hin ergamin dura goda Hiraa ja'a har'a Jabalu Nuur irratti argama makka hedduu ol dheerata lafa sana irraan tan akkatti dhaqan dhabanii addunyaan hedduu namni qaamni gagabbatee dadhabaa jira lafa san rasuulli kophaa isaa bahanii goda san keessa zamana san keessatti amma 1400 dura goda san keessa taa'aa tura achitti Jibriil itti dhufanii bakka namni nama dhufa jee namni yaanne bakka namaatu chinna dhufa jee namni yaanne sanitti hudhee qabe rasuulli wanni kun nama akkan ta'inis ni beeka wannummaan asitti Jibriil qabee gidaara irratti kan orrarraasee morma isaa qabee boo qarai jaare maa ana biqaari an qara'uun beeku jaan rasuulli salawaatu rabbi salaam lat lafa ol godhanii mas akka rarraasanii qarai boo jennaan an qara'uun beeku yaa namticha nana dhiisi jaane lamma ammas lafarra ol fuudhee akka rarraasee harka takka morma isaa kana qabee hudhee qarai jennaan an qara'uun beeku jaan na dhiisi jee kadhate way waate اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق مكا ربي خيتي كري آية نخنا شتتي بوت رسولي وقال له قرباي فرادة بي ونتا أتنا مريبا نمته أي مال ونتا كتكنا نما بوتين نما برابد تخرج التربد سي أجاب سيس رفتت خيفي كشرخة أو وكمالين تاو جرجيه خي غرم منقل منقل من خيسايل هلا ألسنة وهي من رابطة سيتا ديرا سينة ديرا خيسايل وانا كتجوبة تكتوبة سينة شركي نرجورا شركي نرجورا زميلوني زميلوني جا نممرا نممرا جنان خديجة وريسا نمتسقبوي ترى اترفته huccuu inni barbaadu sirra guurtee maal taate yaa abbaa mana kiyyaa jennaan aboo nama hamaan na mudate waan akkana kanaan na mudate rakkoo hamaan na mudate an jiruuti yaa sodaadhe jaa rasuul abshir yaa eeggaa san ergamaan taane yaa Muhammad abshir ati bar nama biyya Shaam deeme waan biyya tana hin jirre hawaasaa fidee biyya tana nyaachisu bara ati nama midhaan biyya tana hin jirre asirraa biyya Iraaq dhaqee fardaan fe'ee gaalaan fe'ee fidu bara akkamitti rabbiin si salphisa nama akka keetii rabbiin hin salphisu nama akka keetii rabbiin hin xiqqeessu jetteen hojiin tun hojii kheyriidhaati jetteen waan biyya hin jirre fidanii nama nyaachisuun maallaqa irra kaa'atanii illee ta'u maallaqa irra kaa'atu sanii miti wanni shari'aan laaltu hawaasa kana vitaamina gosoota nyaataa guutuu bakka barbaadanii akka isaan argachuu danda'anitti naannoo barbaadanii akka argachuu danda'u godhuun waan akkaan sababa qaburraa jedhu. Baleessa keenya abdiis kanaan gammadiin jaan wanni ati godhu jirtu dalagaa qofa osoo hin taane hojii kheyrii dalagu jirta hojii rabbiin sirraa jaalatu dalagu jirta hawaasa ifii qaddamuu addunyaa tanarraa maaltu akkan qaaliidha jennaan ummata ifii tajaajilu. Nama hedduu biyya namaa deemee faa biyya nama ummata adda addaa tajaajila hawaasa biyya biraa gin hawaasa ifii tajaajilu addunyaa tanarraa wanni qabu jirtu. Akkuma seera addunyaattu maal feeta addunyaa tanarraa gisee jaaniin biyyoota adda addaa kana keessatti ummata kiyya tajaajilu. Taraafiinni karaarra dhaabbatu kun ummata fi tajaajilu. Ummata kiyyaan tajaajilu jira jee dhaabbatu. Poolisni gaara keessa dhaabbatu kun ummata kiyyaan tajaajilu jiraan isa boonsu. Sababaan itti harkadhaa beeku waan sayyoo haqaan gaggeessa. Wanni kana ga'u hin jiru. Saniif inshaallah gosa garbuurra, gosa qamadiirra, gosa basuuliyaa yookaanuu nyaatota pirootiinaa kanneen akka ataraarra gosa hunda fidee hawaasa kanaaf asii mijjeessee hawaasni akkuma isaa salphatee bitachuun waan akkaan sababa qaburraa'e galatoomii jennaan arraan tana bakkee jirru magaalaa Qobboo jirra magaalaa Qobboo akka tasaa baankii rammisiif jecha akkuma dhufneen abbootii qabeenyaa keenya tokko tokko maal dalagu jiranii ilaalaa jirra hawaasni keenya maal dalagu jira maal dalaguu qaban asumaanuu dhaamsa ummata keenya dalagaa dalagaa hawaasa keessaniif waa hojjedha tattaafadha jijjiirama isinii jijjiirame arguun hedduu na gammachiisa isinii meeshaa dila kana fidee akkana dalagu arguun hedduu na gammachiisa isiniin jechuun fadha galatooma alfaadha salaamu alaikum warahmatullahi mee wanni isin garsiisa asumaanuu mana daakuu midhaan kana qofaa miti bootaa daakuutis qopheessee fi namni daakkachuu fedhe asumatti daakkatee bootaatti afuuffatan qaba. Achiin seenu achiin seenu. Ha? Achiin seenna? Aye. Inshallah. Mee? Waan isin hawaasni dillii isin argitan kun tajaajila asirraa harkatu jiranii warri afuufuus asitti warri waa hojjetus hojiilee garaagaraa tajaajila warra afuufuus akkana dalagaa baasanii fi dalaganii masha Allah haa ulfaatanii galatooma ulfaadhaa jennaanii. Bakki tun bakka daakuuti. Akkam jirti? Fayyaa hojiin akkami? Hojiin akkami? Walumaa gala uummata keenya akka isin argitan kanatti daakuu warshaan daakuudhaa meeqaa jira takka laala akkuma isin argitan kana mee isin lakkaa'u takka lama sadii afur shan jaha waliigala ani ani jahiyyaan arkee daakuu jahaatu jira. Jahaniinu dalagaa boonsaa gaggeessaa jiranii galatooma ulfaadhaa jennaani inshallah jazakumullahu khairan nuuf jiraadhaa ulfaadhaa assalaamu alaikum warahmatullahi. Laali bakka tana namni hundi bifa kanaan qoxirii isaatiin lakkoofsa isaatiin namni lakkoofsi hundi itti godhamee fi lakkoofsa isaatiin nama gisee dhufe isaa daakame xiyyaa kanaa beekee fudhata boonoo qaba waan adda addaati kaa wallahi hedduu namatti tola. Tajaajila ajaa'ibaati. Tajaajila hawaasa ofiitiif kennamu ajaa'ibaati. Warreen mana daakuudhaa akkanaa qabdan hundinuu hojiin keessan boonsaadha. Isin irraa jaallanne galatoomaa isiniin jenna.